أكم جرتان دعوة ترمي ميدان تورك ودراف قبل سنة جيسف نعود ولين عن عثمان عبد اللطيف كورين جدو جلسة دابة ديمقراطية ومتى ورما والتجي مريه قران دلا كلشان براكم لما في كودن أكلكوف سبيات تيجا جيسن قويا الرائب سباسن شكين هواسا خيسة تره إفتشي رقوم بكميم أكيب سكروتشات هرمان في فايدة ومتى ورما في بيا إثيوبيا خرات ترسماوات تهن دران دوغم سوف ريفورمي ون أكبيات في أكنا نورمات جلك بمن لفق أبسيسو فيم اتفوفون بسجي صدركان قبسو أمة ورمو فول درتيج سيسوف جيجا سريفما رمدي هوغنسا تاسيسي جرم هلوما خنان أكاتا دنبي تنبولمات دابة ساني إيجين دكتور أبي أحمد درتا دابة ديمقراطا أمة ورمو أكسما وبلما مغرسا اتعانا درتا دابة ديمقراطا أمة ورمو تهون كورين جدو غليسا داديون سغلي غوتون فلتمي جرم كوميشنين غمتا أفريقيا ديمويتا إثيوبيا رتي إبسخنم درتان كوميشني غمتيشا موسى فاقي إثيوبيا دبلته بيون أفريقيا بيروس خنين ديمقراطي ببل إسوف تهي ميسوما فيدوف جراك تايسان قيست ركوليسان مدتان فروف يرومره ديغراموف قوبي تهوى ديسان دبلتا كتانو تسنيف ليسن jeeqama yeroo khamcaalaa Itiyoophiyaa keessatti roga siyaasa diinagdee fi hawaasummaatiin mudachaa jiru irratti gamtaan Afrikaa ibsa kenne mootummaa fi uummanni bu'aa bahiilee isaan mudatan irra tarkaanfachuu akka danda'an gamtichi amantaa qabu ibse gamtichi dhimma wayitaawaa haala Itiyoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru itti dhiheenyaan hordofaa akka jiru ibsuun dura ta'an koomishinii gamtichaa Muusaa Faaqii ibsa kennan Ethiopian teessoo gamtaa Afrikaa qofa osoo hin taane miseensa barbaachiftuu ta'uu kan tuqan Muusaan tasgabbaa'uun Ethiopiyaa nageenya uummataa fi naannoo isiitiif akkasuma Afrikaaf murteessaa ta'uu dubbata. Ibsichi gaafileen haqa qabeessa ta'an kutaalee hawaasaa garaagaraa irraa ka'anis faayidaa biyyattii haala eegsiseen mariin waliigalteenii fi qotannoon deebii akka argataniif carraaqiileen jalqabaman ciminaan akka itti fufan dabarsa. mootummaan Itiyoophiyaa sochii uummataatiin dirqamee tarkaanfiiwwan waltajjii siyaasaa fi dirree dimokiraasii bal'isuuf fudhate kan deeggaran ta'us ibsi kun addeessa. Gamtaan Afrikaa biyya mirgi dhala namaa keessatti sarbamaa jiru Itiyoophiyaa dabalate biyyoonni Afrikaa biroo kunneen dirree dimokiraasii bal'isuufis ta'e misooma fiduuf carraaqqii taasisan keessatti rakkoolee isaan mudatan furuuf yeroo mara deeggaruuf qophii ta'uu isaa Muusaa Faaqii beeksisan. mootummaan wayyaanee naannoo Oromiyaa tasgabbii dhorkuuf shiraxaxoo cimsee itti fufee jira. Godina Jimmaa magaalaa Sandaaboo yaaliin boottee gubuun qeerrootu gube jechuun ittiin daldaluuf karoorfame qeerroon fashalaa'e. Absalaam Hassan kattaan tureessa. mootummaan wayyaanee labsii yeroo muddamaa bu'uuraa heeraa hin qabne labsee hojii irra oolchaa jiruuf ragaa qabachuun hawaasattiin gowwoomsuuf iddoo garagaraatti shiraxaxaa jiraachuun dhaga'ame. iddoo garagaraatti jeequmsaa hokkoraa fi qabeenyaa gubuun rakkoo nageenyaa daran hammeessuun labsii biyyattii waraanaan bulchuuf baafatan seeraa qabeessa fakkeessuuf hojjetaa jiru. godina Jimmaa magaalaa Sandaabootti yaaliin konkolaachisaan dhalataa Tigraay irraa ta'e qabeenya gubee baduuf taasise qeerroodhaan fashalaa'eera. jiraataan godina Jimmaa aanaa Oomoo Naaddaa magaalaa Sandaaboo yaada Oromiyaa miidiyaa neetworkiif laateen mootummaan wayyaanee Oromiyaa tasgabbii dhooguuf hojjechaa jiraachuu himanii magaalaa Sandaaboo laga Gibee cinaatti konkolaachisaan konkolaataa boba'aa fe'u duwwaa gombisee ibiddaa itti qabsiisee miliquuf yaalii godhe tokko tattaaffii qeerroo magaalattiin gooteen to'atameera. akka namni kun jedhutti konkolaachisaan kun boottee boba'aa duwwaa qabatee gara magaalaa Jimmaa imalaanii ture magaalaa Sandaaboon yoo ga'u ibiddaa itti qabee gubuun yaalii miliquu gochuu eeruun kaayyoon isaas qabeenyaa gubate kana qeerrootu gube jechuun naannicha waraana jala tursiisuun tasgabbii dhooguuf shirameedha. Inni guyyaa kana isaatti raawwate yeroodhuma kanatti jechuudha. Booddee konkolaataa boba'aa fe'u takka konkolaachisaan laga Gibee cinatti fidee gombisee ibiddatti qabsiiseetu miliquuf yaaliin inni godhe hin milkoomnee fi yerosumatti to'annoo qeerroowwan magaalaa Sandaaboo jala ooluu danda'ee jira. Booda qeerroowwan keenya daddafnee ol geenyetti wal waamnee abiddi salphee irraa dhaamsuu dandeenyee jirra jechaadha. Qaama konkolaachisaa keessaa inni amma isaa danda'ametti gabbinaatti qabsiisee dhiqanii keessaa miliqee bahuuf yaalii godhee gabbinaan qabatee hanga ta'e tokko irraa gubatee konkolaachisaatti to'annoo keenya jala oolee jira. Kana booda garuu gaafa
dubbiin ilaalamtu beekee bootteen kan gara magaalaa Jimmaa deemaa turedha. Boba'aa tokko illee of keessaan qabu beekee kontiinara duwwaasaatu deemaa tureyyuu akkasitti gombisanii qeerroowwan akkas karaa irratti nadamsanii irraa guban jechuuf yaalii gochuuf barbaade. Namichi garuu gara seeraatti dabarsinee waajjira poolisii aanaa Omoon Addaatti dabree dhimmi isaa qo'atamaa akka jiru. Shirri wal fakkaataan guutuu Oromiyaa irrattis tooftaalee garaagaraatti gargaaramuun deemaa jiraachuu kan ibse jiraataan kun yaaliin konkolaataa gubuu magaalaa Sandaaboo irratti taasifame hoonga'uun ibiddi konkolaataatti qabames dhaamee konkolaachisaanis to'annoo seeraa jala galuun qorannoon irratti gaggeeffamaa jira. Gama birootiin immoo qabsoo duulaa lagannaa gabaa naannoo Sandaabootti godhamaa tureen wal qabatee kantiibaa magaalaa dabalatee kaabinootni gaaffilee hawaasarraa isaanitti dhiyaate deebisuu dadhabuun baqatanii jiraachuu ibsuun yeroo ammaa magaalattiin harka manguddootaa qeerroo fi poolisoota akka jirtu mirkaneessaniiru. Hanga yoonaatti warruma qeerrootti kan nageenya eegsisaa jiru poolisiin Oromiyaa waliin taanee jechaadha. Kanarratti wanti bulchiinsa magaalaa keenyaa godhaa jiru haalli isaa maal fakkaata waan jedhuufi yeroo dheengadda lagannaa gabaatii jalqabee darbee jechuudha. Gaafiin uummataa dhibbatamaa ol waan itti dhiyaate jecha kantiibaan magaalaa keenyaatis bulchaan aanaatis hundi isaanii badaniiran keessaa hin jiran hojiirra illee jiran manatti hiriiranii hin beekani isaanii barbaachisaa jirra beekee. Oromiyaa godinoota garaagaraatti aangawoonni OPDO waraanaa wayyaanee waliin ta'uun hawaasa miidhaa jiran. Namoonni kunniin gocha isaanii kanarraa hin dhaabbatan taanaan rakkoo isaan mudatuuf itti gaafatamummaa kan fudhatan matuma isaanii ta'uu qeerroon akeekkachiifte. Absalaama sana akka itti dhiyeessa. Labsii muddamaa mirgaa lammiilee ittiin sarbuuf mootummaa wayyaanee labsii hordofuun miidhaan lammiilee irra ga'u daran dabalaa jira. Mirgoota namoomaa fi dimokiraasii lammiilee sarbuun hawaasni walitti dhufee sochii hawaasummaa dinagdee fi siyaasaa keessaa qooda fudhachuun hedduu ulfaataa ta'uu jiraattotni dubbatan. Akka yaada jiraattotaatti labsii yeroo muddamaa tibbana labsame kanaan waraanni wayyaanee mirga lammiilee sarbaa jiru kana keessaa namootni tokko tokko qooda fudhachaa jiraachuu ibsuun gocha kanarraa akka dhaabbatan yaamichee dhiyaateera. Godina Harargee Lixaatti jiraataan magaalaa Ciroo yaada Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif kenneen namootni tokko tokko labsii mootummaan abbaa irree wayyaanee sagalee uummataa ukkaamsuuf baasee da'oo godhachuun uummata miidhaa jiraachuu ibsanii namootni kunneen gocha isaanii kanarraa hin dhaabbatan taanaan saaxiluun tarkaanfiin barbaachisan kan irratti fudhatamu ta'uu beeksaniiru. Yaadotni qeerroowwan godinaalee garaagaraa irraa dhiyaatan akka ibsanitti namootni uummatni Oromoo of ta'ee miira ofitti amanamummaa fi hirkattummaa wayyaanee jalaa ba'ee qabsaa'uun isaaniif boqonnaa hin kennine waraana raayyaa ittisaa wayyaanee waliin ta'uun dargaggoota dorsuu fi hawaasa bayaa fi galaa dhoowwuutti uffataniiru. Namootni sabarratti gocha akkanaa raawwatan kunneen gocha isaanii kanarraa akka dhaabbatan yaamichaa dhiyeessuun gocha kanarraa hin deebi'an taanaan rakkoo isaa mudatuuf itti gaafatamummaa kan fudhatan ta'uu qeerroon beeksisaniiru. Qabsoo Oromoo keessatti qooda olaanaa qabaachuudhaan kan hubatamanii fi haadha Oromoota jedhamuun kan beekaman Aadde Zahraa Qaasim Turee biyya Masrii magaalaa Kaayirootti guyyaa kaleessaa du'aan addunyaarraa boqotan. Aadde Zahraa Qaasim jireenya isaanii guutuu nama qooda qabsoo Oromoo irraa fudhataa turanii fi ijoollee fi dahan torba qabsoo keessatti dhaban. Faayizaalii Sakkataan dhiyeesti. Qabsoo Oromoo keessatti qooda olaanaa qabaachuudhaan kan beekamanii fi haadha seenaa jedhamuun kan beekaman Aadde Zahraa Qaasim Turee dhalatanii umrii isaanii waggaa 68tti guyyaa kaleessaa du'aan addunyaa tanarraa boqotan. Aadde Zahraan Qaasim dhalatanii kan guddatan godina Harargee Lixaa Daaroo Labuu magaalaa Machaaraa naanna'ee Cirratti jaamtutti yeroo ta'an isaan nama qooda qabsoo Oromoo irraa fudhataa turanii fi ijoollee 6 ol qabsoo Oromoo keessatti akka dhabanis beekamadha. Aadde Zahraan Qaasim yeroo dheeraadhaaf qabsoo bilisummaa Oromoo waan jaalataniif jecha dhiibbaa mootummaa dargiitiin addatti isaan irratti raawwatamen abbaa manaa isaanii gooticha Oromoo Haji Ahmadoo Hussein Nuuree dabalatee haadha manaa isaanii 3 fi ilmaan 20 waliin baqatanii rakkina cimaa keessummeessaa turan. Dhiibbaa mootummaan dargii isaanii fi maatii isaanii irratti raawwateen walqabate baroota 1979 hanga 1990 keessa Somaaliyaa akka turan ilmi isaanii Abdul Fattah Haji Ahmadoo haala kanaan dubbata. Bara 1990 keessa yeroo mootummaan Somaaliyaa cabxoo mallee gara biyyaa deebine
Somaaliyaa warri keenya kan dhaqe bara 1979 maatii wajjin kan Somaaliyaa dhaqan bakki hoggaa baqatan sanii gara 76 77 Gawmu 77 keessa kan baqatanii immoo kan Somaaliyaa waan miilaan deemaniif jecha 79 achi gahan yeroo dheeraa irraa fudhatee Somaaliyaa ga'uudhaaf waggaa lama Oromiyaa kana keessa bakka qubachaa karaa Harargee Bahaa kana karaa agartee burqaa Tirtiraa gammoojjii kana keessa qubachaa gammoojjii kanarraan gariin isaanii ammoo Baalee keessa qubachaa boodarra walgaaniituma Somaaliyaa seenan. Haalli bakka san keessa jiru gaa ulfaataa ture jiruuf jireenya isaanii dhiisanii jiruu baqaa mudatanii ilmaanii wajjin haala hamaa keessa osuma jiraachaa jiranii ijoolleewwan isiin hangafaatiif dafa guddatanii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromootti dabalamanii nutis osuma ijoollummaadhaan jirru gama Somaaliyaa hoggaa jeequmsa keessa seentu gama Oromiyaatti deebinee jechuudha. Dabalataan akka himutti Somaaliyaa seenuudhaaf gara waggoota lama Oromiyaa keessa naannoo Harargee Bahaa lafa burqaa Tirtiraa jedhamtuu fi gammoojjii keessa rakkoo jabduu keessummeessuun gariin isaaniitis Baalee keessa qubachuudhaan boodarra walgahanii gara Somaaliyaa akka seenan dubbata. Jiruu fi jireenya isaanii dhiisanii jiruu baqaa mudatanii haala hamaa Somaaliyaa keessa jiru keessummeessaa kan turan Aadde Zahraan Qaasim ture nama seenaa biyyattii sirriitti beekanii fi quuqama Oromummaa qabanidha. Waggoota 21 Somaaliyaa keessa eefa turan booda haalli Somaaliyaa keessa jiru akka jijjiiramee fi mootummaan Somaaliyaa waan cabeef baroota 1990 keessa gara biyyattiitti deebi'uuf dirqaman. Dhiibbaa hacuuccaa fi cunqursaa mootummaan abbaa irree Itoophiyaa ilmaan Oromoo irraan gahaa jiru waan hammaateef filannoo baqaa biroo akka barbaadan dirqamsiise. Aadde Zahraan Qaasimis dhiibbaa addatti mootummaan kun irratti raawwateen walqabatee lubbuu ofii baraarfachuuf jecha gara biyya Masriitti bara 2016 gara xumuraa akka dhufan odeeffannoon namoota keessa beekan irraa arganne ifa goote. Miidhama yeroo dheeraa keessa turaniin araarfama akkasumas rakkoo hedduu keessa waan turaniif dhibdee dandamachuu hin dandeenyeen qabamanii lubbuu isaanii as biyya Masriitti guraandhala 21 bara 2018 boqachuu dandeesse. Hawwiin isaanii bilisummaa saba Oromooti ture. Arra garuu hawwiin isaanii wayita gahaa dhuftetti addunyaa irraa deemuun isaanii waan nama gaddisiisudha. Ta'us garuu kan hin duune Rabbii tokkicha qofa waan ta'eef isaaniifis Rabbiin jannataa kennuuf jecha aalii fi maatii isaanii akkasumas ilmaan isaaniitiif obsaaf jajjabina hawwinama. Tolee daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hundaaf qabnu tana fakkaatti gama ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Abdii Jamaaliituun waliin ture fayyadaa.